Namni akka koo haadha obsinaan jaalattan laayik godhaa maashaallah jedha. Dubartii jabduu, dubartii umriin ishii xiqqoo sammuun ishii guddoo ishii tanan arge miidiyaa kanarratti ani nuti gaafa mana meedamii dhaabbannu qaama keenya tokkichaan jechuudha. Harki nu dhukkubaa, lukti nu dhukkuba, dugdi nu dhukkuba. Garuu ishiin ilmoo ishii baattee dugdatti mana arabaa keessa dalagdi. Hojii mana arabaa hanga ulfaatu ni beektani. Seenaan mucayyoo kanaa baay'ee garaana nyaata. Abbaan mana ishii mucattii akkana bareeddu fi ishii akkana bareeddu kana dhiisee sababni deemee fi sababa obsinaan durba taateef qofa. Dhiira akkanaatti kunoo dhiira Oromoo keessatti lakkaayame miliyoona lakkaa'amna jechuudha nuti. Ishii isa mucayyoo bareeda tana mee obsinaan tana laalaa, haadha obsinaan tanas laalaa. Waanuman ishiirraa fi wayillee hin jiru. Sababaan obsinaan dhiira ta'uu dhabdeedhaaf ishii dhiisee biyya ormaa keessatti tan biroo fuudhee dhiira dhalfadhadhee deeme miti. Dhiira akkasii sana nasoo argee dhugaa rabbiititti dhiira waan akkanaa gifii keessa seenu jechuudha. Dallansiisa rabbii ofitti dallansiisu kan akkanaa kana zayitillee danfisaniitti naqan sila. Walumaa gala waan jedhuun qabu uffata namni roga uffatu rabbiin si haa wallaalchisu faallaa uffadhu addunyaa keessa deemin jedhaan akka namuu laalee itti kolfu. Maalifu uumaa rabbiiti. Ishiin dubra daa'atteeti miti. Rabbitu kalaqe, rabbitu kenneef garaa ishii rabbitu kaa'e. Garuu mucayyoo tana jabeessaa. Wallaahi namni hedduun kan fayyaa qabu, kan dalaguu danda'u, kan natsaa jiru, kan ilmoo qabne boo'ee nagalchaa jedhaa jira. Garuu ishiin tuni booyaa hin jirtu. Imimmaa ishii gizee tokko gizee ilaaltanii yoo garaa kan isin nyaatu tahe jabeessati. Namoonni qabeenya qabdan an wallaahi odoo qabeenya qabaadhe osoo dandahe mucayyoo tana biyya galcha. Ulaagaalee ishii yaaddu guutee fi obsinaanuma tana waliin biyya galcha sila. Garuu anuyyuu rakkattu anuu dhabduudha maal godha. Dhabni haa baddu. Namni waa qabdanii kan argitanitti nama haadha namaa arrabsuun leenca darbitan kan gootan mucayyoo tana. Akka mana arabaa keessaa baatee ilmoo fi bareedduu tanaa fi ishiin bareedduun tunis biyya abbaa ishiititti galtu godhaa. Yoo akkasis dadhabdanii laayikiin jabeessaa maashaallah jedhaani baay'een jaaladha, baay'ee dinqisiisadha. Dubartii akkanaa tana jira kuno. Tani ilmoo fi hingatuu jettee qabdee guddifattu jechuudha. Biyya ormaa keessatti mana arabaa keessa dhaabbatanii dhugaa rabbiititti. Rabbi si haa dandeessisu yaadha obsinaan. Guyyaa tokko siif hin dabretti inshaallah. Obsinaan hin ta'e rabbi si haa guddisu. Fayyallee rabbi siif haa kennuuf. Wallaahi seenaan ishee baay'ee garaana nyaata. Miidiyaa kanarratti dhaga'aa jira. Abbaan mana ishee sun dhiirri akkanaa hin offoltani. Huccuu keessattis maraattanii ilma durba argachuu miti, ilma fayyaa argachuu miti, ati matammaan keetu nagaan argattu. Maalifu nama rabbii walitti dhufe jechuudha. Ati nama rabbitti dallane jechuudha. Nama uumaa rabbii sii kenne. Daa'ima akkana bareedu tana sii kenne dhiira ta'uu dhabuudhaaf jettee biraa deemtu. Subhaanallah. Haadha obsinaan si waliin jirra, rabbi si waliin haa jiraatu.